Nutoo guyyaan keenyan qaq jennee maduuna maaliif wal sakaaluuf gaara gudaa buuna hireen qooda rabbiiti akkasitti dhamana maafansi gufachiisa sin sakaalu namana bullukkoo kee qulqulluu hindi bucilee jibbaa si sakaalee sin sikkus sin kufisu dhiitee ciqileef jilbaa har'a tolfachuuf jecha dagannaan guyyaa borii gaafan awwaalcha bu'e qabadheen deemaa horii qabeenyaan hunda caalii addunyaan qabus kokkee akkuma qullaa dhufe hundumtuu qullaama sokkee kanaafuu adeemsan gatantaree yaabbadhee booqaaf burree kaabbaa sitti nuunfisu baasee wanda boof surree harargeettis dhala dhufeetummoo kombolchaa gaddi kee gadda kooti cabni kee na okkolchaa ilaamii akka taanu dhageessu yaa sabaa hireen qooda rabbiiti isa ofirkaa qabaa akka qullaa dhalanne burus qullaama sokkina addunyaan gabaabduudha maaf deemsa wal dhorkina gaafa alagaan seentee gidduu obbolaa lamaanii tuuta kanniisa moo'ee damma fixu amanii oliif gad urgufee gaagura fayyaadhaasa ishee diddee hidditessi waabee godheetu baasa jiisaas mammalaasee dhiiga ishee cuunfata gaaguratti onsee moo'atee dhuunfata osoo tokkoomaniiti waardiyyaa hamaa hiddee gatantarsuun deebisu ni ajjeesu yoo diddee qoraan walitti dhuftee abidda nuuf qabsiisa gamtaa dhabuun salphinaa qe'ee nama dhabsiisa kanaafuu haa tokkoomnu tikfachuuf mana keenya gaafatu sodaatamnee galma yaanne geenya inni bahaa fi inni dhiyaa warri kaabaaf kibbaa oromoon tokkichuma hundeen buqqisaa jibbaa inni kaabaa fi dhiyaa warri kaabaaf kibbaa oromoon tokkichuma hundeen buqqisaa jilbaa galatooma isiniin jecha toora YouTube chaanaalii koo Jirraa Entertainmentii jedhu subscribe gochuudhaan walaloo babbareedaa as gama kootiin isinii gadhiisu hordofaan isiniin jedha oraa bulaa deebanaan isiniin jedha guddaa galatooma.